Ashama harka fuudhee akkam jirtan hordoftoota chaanaala keenyaa kan taatan marti keessanuu nagaa rabbii lafaaf iddoo jirtanitti isiniif haa baay'atu akkam turtan akkam sa'a kana geessanii nuti nagaa guuturraafaa qabna nageenya nu bukkee ture simbirallee haa jiraatu isiniin jechaa obboleewwan kiyyaa isin jalaa badee jira. Baay'ee ma tokko bannee haa ta'u malee yuutuubii kanas abbaan qabeenya isaa dhufee nu harka tarakkabataa hin jiru. Beektan jireenyi gola namaaf hin mijatu miicayyoon gola namaa keessa jarri natti fayyan naga dhiisaan jiranii jechaa jirti. Egaa amma isheen dhuftee tarakkabattutti homaa gochuu hin dandeenye amma dandeettii kootii jechuudha. Har'a dhaamsa tokkoon isiniif qaba maaliif jennaani birraa kanan beektanii mana taa'uun baay'ee tokko nama dabbara baay'ee tokko mana taa'ee isiniin godhu jechuudha. Oggaa gadi baatan kun lafti akka kanatti urungaadee wisee baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Naannawaa nuyi jirru immoo kanatti xaafii qamadiin baay'ee tokko bakka das nama jedha. Kanaaf ani yeroo hundaa akka kanatti bahee aduu keessa akkasumas immoo kun akkasitti qilleensa kana keessa hedduu natti tola. Garuu gaaf tokkottuu daa'ima alatti gattaa daa'ima bakkeetti gattaa bakka kanatti si dhukkubee naanni waasii ittiin taanuu jedhu dhugumaa sanatti waan hin oolle akka chaansii kana gidduutti har'a hin beeku. Baay'ee wanatti ulfaataa jira waan ta'eef rakkoon tokko yoo na mudate isinumti himaa isiniin jechuu barbaada. Kanaaf maaliif jennaan mana yoo teechanii yaadawwan adda addaa waan hedduutu dura keessan dhufa. Mana ooluun sa'aatii kanatti sirrii miti jechuudha. Maaf mana ol taa'aatiin deddeemtu jechuun keessa hin oolu gisee tokko immoo gaafa jala geessanii ogeessi fayyaa waan akkasii isin hin gorsu jechuudha. Yoo deddeemtan yoo sochii gootanis manuma keessatti yoo ta'e malee manarraa waan ammas fagaate jechuudha. Kun immoo xiqqoo hin fagaata. Hedduun bakki kun jechuudha hedduu waan natti toluu fi ani manarraa fagaadhee dhufee as naannawaa kanatti bakka sa'aatii dabarsuuf fedha qaba jechuudha. Kanaafiyyuu walumaa galatti har'a taariin beekamu galgala kan marqaa nyaattanis ka'eessanis ta'uu danda'an beekamu xiqqoo natti ulfaataa jira jechuudha. Kanaafin gabbayee qilleensa fudhachuu ba'ee akka kana namatti tola biyyi keenyan isiniin jedha maaliif biyya ormaa hin beektanii sa'aatii kanatti jechuudha walumaan keessa turre hin beekna hin ho'a sa'aatiin kun amma gara xiqqoo fuuldura kanatti gara qilleensa uuti miti kan inni fedhu sun jechuudha. Kanaaf keenya immoo sa'aatii kam keessattuu qilleensi isaa baay'ee kan nama hubus baay'ee kan nama annoodhesu biti garuu immoo gisee tokko biyyuma akkasitti bakka qilleensi isaa isinitti tolee hamma feesoo ta'e biyya keessan gisee ta'u waan tokko gaafa laaltan immoo wantoonni hedduu baay'ee sammuu namaaf haalleessan bakka sammuu namaa ol deemu akka inni kaayyoo isaatiif hin jiraanne godhan baay'een isaa waan jiraniifu abdii isin kutachiisa jechuudha. Haa ta'u malee immoo waaqayyo obsa namaaf haa kennu. Biyya keenyattis rabbi nagaa nu haa buusu sanas ta'e kana waa hundumtuuyyuu nagaa kan nagaa caalu hin jiru. Egaa obboleewwan kiyyaa asumaan isin jalaa badeetii miti jira isiniin jechuu kananii maaliifi silkii takka qofan qaba waanan isin dhoksu miti silkii takkiti sanarratti silkiin kan koo imeela lama wal jala jijjiiruu waan na dideef isa haaraa irratti viidiyoo gadhiisuu hin dandeenye. Yoon jijjiire biyaansi deebiseet kanarratti qaba beektanii kanammoo mucayyoon kun dhuftee birrishii maallaqa gamisa harkaa fudheera waan ta'eef gamisa bichaatu harkatti hafee sana gidduutti immoo tasa waan tokko ta'e baay'ee tokko keessa koona cannaqaan isa haaraa irratti viidiyoo gadhiisaa hin jiruun isiniin jedha. Kanaaf immoo guyyaa tokko immoo isheen dhuftee na harkaa fudhattee kanaaf yeroo sanatti sanarratti viidiyoo gadhiisu ta'uu danda'a isiniin jechuu barbaada. Agasitti obsumaan na eegaa waan nam fayyaadha waan haaraa waan bareedaadhaan immoo akkan isiniif dhufu rabbiirraayis abdiin qaba. Waaqayyo waan hunda danda'a waan ta'eef namni rabbiin eeggate immoo kufee nafu waaqayyo waan hunda keessatti iyyuu nagaa fayyaa jaalala nu kenne nama achi nu haa taasisuun isiniin jedha obboleewwan kiyyaa. Kana fakkaataa kanatti isin jalaa badee tokkoffaa immoo dulluma jira. Dullumni sun immoo yeroof malee dulluma sa'aatii dheeraa namarra turu isiniin jechuu barbaada. Innis waaqayyo yoo jedhee dhumachuuf jira rabbi nama achi nu haa taasisu. Walumaa galatti wanti hunduu sa'aatii rabbitti jedhe fedha isaatitti yeroo waan barbaade raawwachuu danda'utti yoo ta'e malee akka fedha keenyatti hin ta'u. Kanaaf waaqayyo waan fedha isaa haa raawwatu inni waan hunda keessatti iyyuu harka isaa nurra qabatee nagaa nu haa godhu biyya keenyatti nagaa nu haa buusuun isiniin jedha. Nagaan naaf turaa baay'ee tokkoon isin yaadee guyyaa tokko immoo kanan fuulan as ba'ee si wajjin dubbadhu ta'a. Turtii gaarii.